Yaa urjii lafarraa baaba koo abshira, seenatee ol qabuuf ilmaan kee ni jirra. Dhugaan si jaalannaa wallaahi onneerra, gaafa guyyaan gahe deemnullee asirra achi wal arkuudha hawwiin teenyaarra. Ilmaan kee martinuu kan alii fi fira baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra, baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Baaba koo Sheekh Amiin, yaa abbaa hawaasaa, haala malli kee fi nama harkisa. Ee miskiina wallaa jettee nu bohaarsa, daawaan ati gootu qalbii nama jiisa. Nuuf jira addu baabaa, sirkachuun nu boonsa. Abbaa biyya guutuu kan alaa fi keessa, hojjetaa adiin islaam kan bahaa fi seensa. Rabbumaa siif kennee hayyummaaf beekumsa, Rabbumaa siif kennee hayyummaaf beekumsa. Yaa hayyuu biqilcha dhaloota Islaamaa, yaa abbaa jaalala leenjiisa daa'ima, seeqa seeqachiisa, yaa kannaa uumama, boojiitii to'onni jaalaltiiti deema. Unkuura qacaalee dhaalatee Islaama, dargaggeessa biyya kan biyyaaf imaama, haadhatoo yaa harme, yaa haadha Islaama, harmee haadha hammar hedduu galatooma. Harmee haadha hammar hedduu galatooma. Yaa urjii lafarraa baaba koo abshira, seenatee ol qabuuf ilmaan kee ni jirra. Dhugaan si jaalannaa wallaahi onneerra, gaafa guyyaan gahe deemnullee asirra achi wal arkuudha hawwiin teenyaarra. Ilmaan kee martinuu kan alii fi fira baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra, baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Nama namni hundi onnirraa jaalatu, haaluma bareedaan koflaan si simatu, bashaashaa namaatti jechisaa kuufamtu, onnetoo walakka bakki ati jirtu. Baabiyyee ya baaba lafaatiin teendhumtu, baabiyyee ya baaba lafaatiin teendhumtu. Yaa Sheekh Amiin Ibru leenca haati deeyse, yaa abbaa hawaasa seeraan teenu geeyse, Rabbi si jaalate siinuu jaalachiise, guddisaan tee har'a seenaa tee barreeyse. Yaa Ammaar Sheekh Amiin eenyu si guddise? Tarbiyaa amantii eenyu si barsiise? Bu'uura Islaamaa ganamaa leenjise, ilma abdii boru hawaasaaf qopheeyse, ifiif diin barate ilma diin barsiise, isin yaa ilmaan koo diiniif isin dhiise. Deemaatii milkaawa an isin eeybise, guddifachaa diini diintu isin boonse. Yaa urjii lafarraa baaba koo abshira, seenatee ol qabuuf ilmaan kee ni jirra. Dhugaan si jaalannaa wallaahi onneerra, gaafa guyyaan gahe deemnullee asirra achi wal arkuudha hawwiin teenyaarra. Ilmaan kee martinuu kan alii fi fira. Baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Galatoomi Ammaar ilma baaba keenya, hojiin tee bareedduu, ati nuu fakkeenya. Osoo lubbuun jirru qooda waaliif keenya, santu nurraa tola bakka yaa'anne geenya. Jabaadhaan laafina nu eegaa, dhaloonni arra yoo hojjenne nu faarsaa seenanii turree kaahuu qabna. Nu eegaa dhaloonni teenyeef komachuu nun tahuu sababni jecha baabaadhaati. Baabaa Sheekh Amiinii kan Rabbiin jaalate jaalataa namnini bartanaaf jaalanne, wallaahi Sheekh Amiinii bartanaaf jaalanne, wallaahi Sheekh Amiinii. Abbaa biyyaa kan qabu hawaasni jaalatamaa namaa abbaa hawaasaa isiin. Baaba koo leenca dhugaa isiin hin boonaani, ilmaan barsiisuun gootummaa, jabaadhaa dhaloonni, ilmaan barsiisuun gootummaa, jabaadhaa dhaloonni. Yaa ijoollee ilmaan Sheekh Amiin, dhaloota abdii biyyaa naaf booni. Ohooy. Jaalala bareedduu yaa bakkalcha bariisaa, santu dhufee qubatee onnee tiyya keessa. Yaa'ii burqaan jaalalaa gahee madda hawaasaa. Yaa'ii burqaan jaalalaa gahee madda hawaasaa. Naaf jiraadhaan of waaraa baabaa abbaa hawaasaa. Nuuf jiraadhaan of waaraa baabaa abbaa hawaasaa, baabaa abbaa hawaasaa. Yaa urjii lafarraa baaba koo abshiraa, seenatee ol qabuuf ilmaan kee ni jirra. Dhugaan si jaalannaa wallaahi onneerraa, gaafa guyyaan gahe deemnullee asirra achi wal arkuudha hawwiin teenyaarra. Ilmaan kee martinuu kan alii fi fira. Baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Baaba koo Sheekh Amiin nuuf kadhuu Rabbiirra. Murataadha inni diinumaaf if kanne, warraa fi ilmaansa diinirraa hin hafne, guddifachaa diini ilmiif karaa seene, imala diin Islaam kan addaan hin cinne. Jiruun baabaa keenyaa akkanaan hin hafne, baratee barsiisu da'waa raabsuun dhiifne, baratee barsiisu da'waa raabsuun dhiifne. Yaa abbaa jaalala hin qabdu madaala, raabsaa da'waa diini hadiisa rasuula si qabaachuu keenya waa hundaa'uu caala, qabsaawaa diin Islam, hordofaa rasuula, quuqamaa amanti, balleeysaa wallaala, imalaarra jirra gargaaraa rahmani, rahmaniin nuuf jira, gargaaraa rahmani, rahmaniin nuuf jira.